waan gaarii yaadi. Walaloodha. Dhaggeeffadhaan namoota kaaniifis dabarsaa. Gaarii yaaduu filadhuu hamaa yeroo dhoowwadhu yaada madaalamaa soorradhu guyyaa har'aaf mijadhu boruuf galma kaawwadhu mul'ata keef jiraadhu sagantaan ordofadhu bira ga'uuf kaadhu dhugaan mudhii yaadaa hidhu dogoggora namaarraa baradhu kuftus ka'uu amaleeffadhu cimina kee adda baafadhu bu'uura kee irratti xiyyeeffadhu. Gaarii yaaduu filadhu hamaa yeroo dhoowwadhu guyyaa har'aaf mijadhu boruuf galma kaawwadhu mul'ata keef jiraadhu sagantaan ordofadhu bira ga'uuf kaadhu dhugaan mudhii yaadaa hidhu dogoggora namaarraa baradhu kuftus ka'uu amaleeffadhu cimina kee adda baafadhu bu'uura kee irratti xiyyeeffadhu. Uumaa kee waliin hariiroo cimsadhu si caala si beekaa gorsa irraa fudhu isa malee hiikan qabdu itti dhiyaadhu waan si uumeef isa beekaa ittiin mari'adhu namaas sitti dubbataa qalbii baratu qabaadhu. Uumaa kee waliin hariiroo qabaadhu si caala si beekaa gorsa irraa fudhu isa malee hiikan qabdu itti dhiyaadhu waan si uumeef isa beekaa ittiin mari'adhu namaan sitti dubbataa qalbii baratu qabaadhu. Qajeelummaa akka maddaa sibiilatti uffadhu amantiin Kiristoos keessa dhokadhu wangeelaa akka kopheetti godhu gaachana amantiin hamaa ofirraa qoladhu harraba kee nagaaf gaarii dubbadhu galgala keef milkoomina habjoodhu. Qajeelummaa akka maddaa sibiilatti uffadhu amantiin Kiristoos keessa dhokadhu wangeelaa akka kopheetti godhu gaachana amantiin hamaa ofirraa qoladhu harraba kee nagaaf gaarii dubbadhu galgala keef milkoomina habjoodhu. Garbummaa didii ba'aa bilisummaa baadhu sammuu waan baay'ee qabataa gaarii itti kuufadhu kan darbeen hin qabamin borutti hiixadhu moofaa dhibaa'ummaa baafadhu yaada kee yeroo yeroon haareffadhu yeroon daangeffamaa dhaareeffadhu. Garbummaa didii ba'aa bilisummaa baadhu sammuu waan baay'ee qabataa gaarii itti kuufadhu kan darbeen hin qabamin borutti hiixadhu moofaa dhibaa'ummaa baafadhu yaada kee yeroo yeroon haareffadhu yeroon daangeffamaadha reebbadhu. Waan boru haammattu facaafadhu ija gaarii akka buusuuf kunuunfadhu ga'umsa kee toora galchii ittiin hojjedhu gaariirra baay'ee gaarii dursisiifadhu waan darburra kan bara baraa caalchifadhu laftiif samiin akka darbu yaaddadhu sitti ulfaatu sobsaan ciniinnadhu waamicha keef hamma dhumaatti dhaabbadhu dhuma irratti gammachuun goffoo kee fudhu. Waan boru haammattu facaafadhu ija gaarii akka buusuuf kunuunfadhu ga'umsa kee toora galchii ittiin hojjedhu gaariirra baay'ee gaarii dursisiifadhu wanta darburra kan bara baraa caalchifadhu laftiif samiin akka darbu yaaddadhu sitti ulfaatus obsaan ciniinnadhu waamicha keef amma dhumaatti dhaabbadhu dhuma irratti gammachuun gonfoo kee fudhadhu. Ana Birraa Damiseeti. Yoo namoota kaaniif dabarsitan natti tola. YouTube'n hin fayyada jedhu subscribe naaf taasisaa. Galatooma.